Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hayya yaa kottaa. Azaan azaan kun alsana. Tasmii koo taanaan. Allah Akbar. Qalbii as jira kaa. Allah Akbar. Mun eeggachuudhaan. Mun eeggachuudha. Nyaata isaa mana jedhanii deema. Allahu Akbar. Iddoo asuma. Subhanallah. Allahu Akbar. Bira jala deema. Suuraa. Allahu Maal godhanne? Allahu Akbar. Alaa jedhee gaaree. Allahu Akbar. Allah. Nyaata hunda. Yasmin. Allah. Naannoo inni. Inni akkas inni akkas osoo salaamii nama badii walaa. Akbar. Walumaa dura namni fureeti walee egaa maal taate ni geessi golgoon maal ta'e ni immoo. Wallaana haa salaatu. Allah. Allah. Hadis Yasmin, Lisa salam salam nama badii ayyaata. Yoo nuti kaddaamne malee. Assalamu alaikum. Assalamualaikum. Ay. Eh. Salaatu jira. Burkaan irraa dhufe bar beelaa kana godhe. Ay, astagfirullah. Isin yoo ta'an sama jecha namni ni salaata isin ni nyaatan namni salaata ni dura. Salaanni dhufee. Astagfirullah. Atoo salaata jettu itti fuute sa. Kakallaa urjaan jira jedhanii. Maal irraan ture salaata irra. Allah Allah salaata ni bareedaa mi? Qoqqoon osoo ta'e salaatuun bareedaa miti. Isa dura salaatu lola kuma wayyaadha. Lakki isin qoqqoon osoo ta'e osoo salaatu jiru dhiiroo maal? Naa gaafata. Bilaa salaannee dhufnee furree jira. Isin maal salaata ta'e san namni ja'a fura. Sitti dheeratanii. Laa illee dheerate. Bas salaata irra rubatanii isin as bahu. Meeqa salaatte boo? Meeqa salaatte beektaa isaa boosiisu? Ani Eh. awwaani salaateen bira guyyaa samunaa namni soo furee soomana salaata furee salaata na hidhachiise. Baru warqitee ban. Akkuma laala jecha bakka jecha. Osoo salaatu laala nyaata. Oduu salaatu fudhatee nyaata. Nyaata dhiyeessitanii akkamitti salaata jara nagattu ati kolfee irra lafa dha'u. Isaan dhufanii dhuma ittuma seena nyaata. Nyaata kana isaanii furee dhufanii okkurra gattaan maal jechuudha. Silaanulee qabda laanulee qabda lakki. Nama as jalaatu sura kun nyaata kamera nutum Ay ati illee furuuf kaatee si qofaa miti salaa cabsuuf kaatee jechuudha isa qofaa miti akkasii. Andi lo timirri eessa jirma dura dura timirri inni sambuusuma qab godhee as osoo salaatu jiru. Sambuusa tibiraan furtanii. Nyaachatu salaatee. Tuli ta'e. Mari'achiis harka qarqar godha. Harka akkana godhaa barsanuu. Waan sababa harka akkana godhaa. Harka tana jaayu Mijjeeroo kana gama harka waliin ta'u. Shari'aan akkas hin jenne yeroo hojii. Waan hamtuu Ani beeku qaban. ibidda seenuu deemtu faanaatti kana bira goofa. Namni furee salaata. Dhaabachuu dhabuu jaayu. Furee salaata namni salaata na harkatti hin balleessinaan. Soomanaa hin ooleemi. Ambaan sirriitti mata dheeran sirriitti mata dheeran. Itti nimtuu duuba. Salaata taatu ni dheereessitee. Harka dhoo jettaan laa dhaabuu walzaan. Salaata taatu ni dheereessitee. Akka bar sharaa keessatti manni beektaa yoo waa sana kutanuu yoo hafuura jechuudha harkuma dhooytaa bire ittiin ta'e. Isaan ammoo ittuma ofu jiranii. Akkaan baranne. Maaliif nutti hima? Ay shari'aas hin baranne duraan natti himu qabde silaayee. Sulaama kana mana Nyaataa as taa'u isaanii dhufeera lafa dhee maal jechuudha. Amma kan isa lafa salaata waan sirriitti salaatee. Isa lafa dhoohu jiru. Namuu beeloo yoo. Ni fuute dha. Lama kan fuudhee bara. Afaan maqaatti. Fedhaatti dhiibnee yoo nuti. Go. Ayyoo xaniin beeka. Ah, moo kana shakkiteewu guddaa hedduu kana maaltu maaltu sirra kaa'e garuu. Hospitaala tokkichaa boqonnaa katti dankan miti. Kan irraa dhume bara. Tokkichaa boqonnaa kan kan Ni rakkadheetu nu ta'e. Rakkadheetu nu. Asumatti malee salaatu jirtu. Asumatti malee salaatu jirtu. Harkatti qaba na laalaa jedhu nyaata jira. Naanee gaa jechuudha. Naanee gaa naanee gaa jechuudha. Isaanii lola shari'aan beekneewu. Duuba qoqqoon manee buna raamii bara. Osuma salaatu malee nama dhama Qoqqoon manee buna. Laa Allahu Akbar. Laal Allahu Akbar. Jechuun Namni wal qoqqoon isaanii nama eeguun haraam. Isaan jajjala sana gadaan isin eegu gootee jiru. Silaa qoqqoon nama eeguun haraami. Gurbaan asuma kana jechuun dalaan jirtu akkatti. Waadaa baay'achuudhaan muka isaan banne. Dhaabaan nuti Ana salaatu islaamisaa jechuun kaa. Namni okkuu salaatu salaatu beeka. Yoo jawween asii kan si jala haatira asirra miila irratti ol deemteewu salaata sana wata taphatu jawwee sana hin laaltooti. Kan kaafaa keessa ol deemu jirtu. Eenyu jaa. Shari'aa salaataatti akkasii gaawwatu. Shari'aa jaa. Duuba ana safuraa nyaata kanaafuu. Jawwee ni bi fuutee turtaawa. Takka osuma hin dubbanne fuutee deemtee takka ejjeetu sobaa hin dubbanne. Hin ta'u. Ejjeeteetuma itti deemtee salaata keessa irraa ammaas salaata beekadhu afaan dubbachuu hin jiru. Anta nan dhagahu. Salaata dabsuurraa amata 40 kana Dharaan godha malee dharaan iblis beektaa mataa. Amma salaata ni cabsa. Salaata dabsuun hedduu. Salaata ni ballee salaanni yoo badees isin hin heera. Amata 40 dhaabbata akka shari'aatti. Amma beektaa. Akkamitti kaanee? Mesh nyaataa Salaata irratti jirtu. Kan tokko Isin osoo dhiirti asii salaatu jirtu akkamitti dhuftanii? Dhalaan sheexaana haa. Namoonni taa'u nama turte ta'ee wayyaa nama Sheexaana. Ay gargaaru jirta marsa kooti sun beti. Jecha yaa inni immoo na dhiisee gaacha egaa si qoonqotti fuudhu qaban akkasii hin jaabaran. Shaytaana dharaan shaytaana jechuun jechuun amma. Haraami. Astagfirullah garuu isaan qoonqoo gahii. Isaan immoo akkuma reecha itti dhaabbatee jedhu. Nyaanni Duuba soomanaan hojjetu. Nuyi warri dadhabaa. Nuti nama isin godhe nama. haamilaan fayyadamuu. Azaana kanaas bara anaa ala jiru azaanini. Anaa ififuu magaalaa keessa ture hafuurri cite salaata jedhan naa hoottuu jira nyaata. Teefiitti gaddeemsee salaata jedhan lakkoofsi hin jeemi. Sanii beeku. Imaam azaanni muazzinni masgiidaatu gurumaleen isaanuu beekadhu. Sammuu nama Ni jira sammuu namaa. Akkumaan ooletti Dabina dhammoo osoo hin dhumne. Dambi jennu. amma bara bareedeetiin jiraata. Abbanaa yoo amma abbanaa yoo salaata dhiyeessan abballeessee Haalaan mana dhaabbaa jechuun nama hundaa. Abbaan beekta duraanuu. Abbaan lameen waan nyaadha. Tokkotu meeqa deebi'ee jedhu. Duraanuu tokkotu meeqa deebi'ee. Nuti hamtuudha. Biyyarra. Amma keessumaa abbaa waan waan jechuun kun haalaan fadhi. Mokko ta'ee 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 haa. Kan nyaata malee. Naqomleen isa isaan. Xiqqoo lammoo fi qalde. Boo annarraa lubbuu bare. Sirraa lubbuu godhe. Waa gaba gaba. Muuza nyaata. Muuzaan hin qabne. Isaanuma kana dura kaa'amee kan jerjere salaatan harkaa balleessa. Haa ijoon nyaatame. Nyaata olaa yoo feetan. Kan busmaa xiqqoo ture. Waan biraan feetan. Lash. Sambuusaan diriirsina amma. Kaamilaan baan keessummaadha. Bara meeqa salaan nyaachuu jira. Salaan deema nyaatamu. Keessee irratti ofuu garaa akkasii na balleessisan. Hawaasa qofa ta'e jiru. Qofa ta'e. Laa isaatu harka dhadhee naga deemsisee waa baatti Kalaas. Fayyaa dhaga'uuti kenneera. Dhiisan sagalee kaawwachuun ta'u. Hudhamtee ta'e hudhamtee ta'u jirtu. Assa. Shari'aa xiqqoo nama beekamu jira. Maa koo harka dhadhee kan isee dhufee irra gadi hin taa'in nyaatarra. Kuni rabin. Aboo nyaadhaa midhaan kan. Balbaa hojjetu. Kaawwa guuttee furansan balta. Kaawwa quufee sanii beekta. Garaan qabee oolee beekta. Ni nyaatanii kan. Osuma akkana. Fuuta nyaadha fuuta. Buna amma namni qaccee taa'anii turamu. Haa jalatti kudha ta'an jalatti. Yaa alhamdulillah rabbil alamin. ادخلي راحة. Nyaata akkuma reefu nyaata godhaa qabdu nyaata. ادخلي. Namni amma itti danqaree jira bara. Itti danqaree jirra amma. Bara sinima fakkaattee bara nuti situu nyaatu jira. Sinumaa deemee jira. Kun tubbaan kana. Amma artee waan. Reefu nyaata. Waan qaba. Ilaalee kun jalatti Onqoo deebi'ee baatiriin diyyaa. Waan maali? Kaamila. Malaagaa keessumaa cufuuta illee nyaadhu laa. Kenniif yaada namni abbaa qabaa. Abbaan sun. Booda nu gahaa. Sibira taa'u jiran. Nyaatu kadhaatan bana nyaatu eeguudha. Labbata nyaatu boodaan labbata nyaata nyaatu saffota. Uffata illee jedhamta. Amma inni deema taraayii. Taraayi naafisi. Inni deetu dhaabbachuu dha. Taraa isaa. Haasuu sadeen kan taraa jiru leetti taraa jedhani. Laa walaa taraayii. Salaalee dhufne walaa inni. Eessa salaata? Salaalee. Maashaallah. Masjiida salaalee. Fuuta dhaqxanii bisa sinaa fi ayyaatu. Malaa kana dhabde. Biyya tana dhalaa masjidni dheettidha. Eh. Nama guddaa. Nama guddaa. Nama ta'e godhu haasuu guddaa. Dachi jiraan mana galan yeroo nagarreeni. Laa walaa ni. Ulaa walaa jira. Isaanii masjida dhaabuu nagarree. Wajjin baan gaarii jiraachuu. Akka Nama Itoophiyaa guddaa jedhama. Nama guddaa jedhama. Sanummaanuu wayii qofa uffattee dheetti. Gamaan ban ulaa ulaa na taatu. Ulaa na taatu. Ulaa jaati ulaa jaati hin jiran. كله فريس. Naa kooti maqaan. Iluu wal jedhama. Iluu wal jedhama. Ani urbatan godhadhe. Urbata nu nyaanaa jiru. Urbata nu nyaanaa. Nyaattaa silaa. Nyaata. Michir malaa malee nyaatu lama nyaatu. Michir urbatan nyaattu. Nyaata. Mee ol banile. Ni nyaatta amma. Amma lakkee. Booda maaf gaafata qaba. Shaqaa baay'ee. Sumaan gaafadhee bara. Biddeena ulfataamu. Goota hawaasan. Buddeena ulbataa akka biyyaa sun. Akkasii beektaa. Ayyuu dhufu jira kana. Nama dhufu jira. Maali? Namni harma asii kana nyaatu olii dhufa jira. Akkasumaan yaa bittallee dura keessa. Barbee sanatti kana beektaa. Inni ta'a. Ni tunu barbare malaa. Ati gaafa dhiyaatan. Halkan wayitu itti akkaan ani nyaanne sobittetti na qabte. Sumaan baana kana. Jaatee nyaatu yeroo jedhan. Asii sana. Anumaa fi isaatu akkaan irratti inni godhe hamma. Nyaata. Maali nyaaddan tuyne? Soogidda irratti na eegdee bara. Asin naqannillee kaamilaan dhiyaate keessummaa maali ammanaa kanaaf Keessumaa keessummaa. tordaamanii jechuudha. Nama nyaata. Keessummaadhaa takka maasan. Afaan keessumaa magaalaa mini. Akkam? Keessumaa harma. Namni na beeku mana kana keessummaa na beeku. Daawwattoonni nu na beeku keessummaa ta'e. Goota gooti. Jirna beekanii. Goota gooti. Akkumatti kaamilaan sun irraa na fudhattee malee. Ammoo kaamilaan dhugumaanuu kolonii jala si galchite. Kolonii jala si galchite kan achis kan ta'e. Anu. Musus kanu. Ni gaafadhu. Ayyaasmi beektu. Kaawwan namni tokko Yaa. Kolonii jala si galchitee jaafu. Abbaa jaanu. Gozan nyaatu sun jiru. Afi aji na nyaata. Afi afi afi. Abbaa.